maqaa isaa akkuma hojii isaa Faanaa Broadcasting Corporate daawwattoota dhaggeeffattoota miiliyoonota ta'an of faana buuseeti kan argame. Egaa adeemsa isaa keessatti immoo wantoota hedduu dhimma hawaasummaa kaasuudhaan isin faana turmaataa jira. Oromoo yoo mammaaku nama garaarriif nama mataarrii jedha. Faanaan umrii yoo laalle tarii reediyoo irratti waa umrii lakkeessuu danda'a. Gara televezyiiniitti yoo dhufne garuu waggaa tokkoffaa TV'n Faanaa sagantaan afaan Oromootti jalqabe irra jirra waan ta'eef reef dargaggeessa jechuus nama rakkisa. Garuu garaarriitu hin ta'in moo mataarrii lakki mataarriitu hin ta'in nama garaarrii jechuudha. Daawwattoota keenyaafis dhiisuu dandeenya darbee sammuu hirmaattootaaf dhiisnu waggaa tokko keessatti maal hojjannee dabarree maal hojjanneeti kan ija daawwattootaa biraan geenye kan jedhu suni ijoollummaa keessa dargaggummaa keessa kan murteessu isa waan ta'eef murtoo daawwattootaaf dhiisnu kabajamtoota daawwattoota keenya kabajamtoota hirmaattota waltajjii kana Faanaa Broadcasting Corporate televezyiiniin Faanaa hundeeffama kan sagantaa afaan Oromoo itti eegale waggaa tokkoffaa isaati kan yaadachaa kabajachaati jiru baga ittiin isin ga'e baga geesse. Egaa kabaja yaadannoo waggaa tokkoffaa FBC sabeeffachuudhaan isin daawwattoota keenya faana turmaa taasisuuf akkasumas galaajisoonni FBC kan kutaalee garaagaraarra jiran kanneen bashannanarraa barnootarraa oduu akkasumas miiltoorra warreen jiran jiru isaan faana turmaa taasisuudhaaf jenna. Waa'ee Faanaa maal jedhu isaan tarii daawwattoonni keenya warreen televezyiiniitti nu ilaaltan waa'ee dubbachuu hin dandeessu waa'ee Faanaa hojjettoonni ali maqaan manaa ka'aa jedhu. Kanaaf isaan maal jedhu laata waa'ee isaanii dhimma Faanaa walii wal qabsiisanis wanta isaan keessa dabarsan wantoota garaagaraa hin kaasu neeti yaanna. Hayyee Faanaa Broadcasting Corporate egaa gaafa hojii isaa tokko jedhee ta'uu eegalu tamsaasa raadiyootiin akka ta'e hundi keenya keessattuu ammoo daawwattoonni isa ta'anii dhaggeeffattoonni keenya nu caaladha kan beekani amma garuu gara tamsaasa televezyiiniitti erga ce'ee guutummaa isaatti gara waggaa afuritti ce'aati kan jiru sagantaan afaan Oromoodhaa ammoo waggaa tokkoffaa isaatti kan kabajachaati jiru adeemsa kana keessatti gaazexeessitoonni keessattuu hojjettoonni Faanaa Broadcasting Corporate kan televezyiinii Faanaa kan sagantaa afaan Oromoodhaa maal keessa darbaniiti kan isaan har'a gahanii keessattuu gaafa hojii raadiyoo irraati kallattumaan gara televezyiiniitti ce'an maal isaanitti dhagahame maal keessummeessanii wanti isaan gaddisiise wanti isaan gammachiise mudannoo fi muuxannoo waliif qoodaati waliin dabarsine jechuudha waltajjii kanarratti. Kun utuu hin ta'in gara amma yaada jenne kanatti utuu hin darbin garuu keessumaa qabna. Keessumaa kabaja. Waltajjii keenya haasaan kan nu banani itti gaafatamaa afaanota FBC obbo Shallamaa Kabbee waltajjii kanarratti argamanii haasaa gabaabduu akka gaazexeessaa dhumas Shallamaa Kabbee hundi keenya hin beekna daawwattootatti immoo dhaggeeffattootatti immoo hin barbaachisu galatoomaa hamilee naadhaatii gara waltajjiitti nu kaffeera. Akkam jirtu hojjettoonni keenyas daawwattoonni keenyas guutummaatti waggaa tokkicha televezyiinii eega jalqabne nu waliin turtanitti amma har'aattis qophiilee sin bashannansiisan sin barsiisuu danda'an akkasumas immoo gaaffilee uummataa ta'anii deebii argachuu kan qaban hojjechaatii dhiyeessatii kan turre waggaa tokkicha keessatti imala dheeraa miti kan deemne reefu daa'ima televezyiiniidhaan garuu kana booddee immoo chaanaalii afaanotaa bal'aa tokkicha isaa afaanota hedduu kan biyya keessaa fi kan biyya alaa qabu banuu yaadna waan ta'eef waggaa dhuftu kanatti 2014tti ammatti amma ta'e isin tajaajiluu dandeenyeerra dhaggeeffattoonni keenya jechuudha hordoftoonni keenya haa ta'uutii garuu wanti amma har'aatti hojjenne kun ga'aadha jechuu miti akka daa'imaatti garuu hamma ta'e isin tajaajiluudhaaf oduudhaanis miiltoodhaanis qophii barnootaa bashannansiisuudhaanis hamma ta'e deemneerra jechuudha waggaa tokkicha akka turruuf immoo isintu nu duukaa ture isintu nu jajjabeessaa ture hojjettoonni keenyas gaazexeessitoonni keenya ciccimoodha buleeyyiidha muuxannoo reediyoo irratti qaban gara dijitaal miidiyaatti yookiin immoo sooshaal miidiyaatti guddisne sana booddee immoo televezyiiniittis ceenee televezyiiniidhaanis afaan amaaraatiinis afaan tigreedhaanis afaan arabaatiinis afaan oromootiinis akkasumatti hojiiwwan uummataa ta'an kan biyya kana keessatti jijjiirama biyyattii keessatti gumaacha akka gumaachatti lakkaa'amuu danda'an ga'ee mataa keenyaa akka afaanatti ba'achaa jirra jechuudha. FM'oota 12 qabna kan Finfinnee dabalatee guutummaatti jechuudha guutuu biyyattii irratti FM'oota hedduudha kan qabnu sanaan sagalee uummataa ta'a waan uummata keessa jiru sanas Finfinnee rakkoon jirus furmaata akka argatu deebii akka argatu hojii bal'aadha hojjechaa kan turre reediyoo irratti yeroo turrettis isintu nu faana ture gara dijitaal miidiyaatti sooshaal miidiyaattis gaafa ceenu
isintu hordoftoota keenya nu faana ture. Sana qabanneetis gaafa televezyiinitti ceenu afaanotas gaafa babal'isnu isintu nu faana ture. Galanni isiniif malaa jechuudha. Hordoftoonni keenya, dhaggeeffattoonni keenya, daawwattoonni keenya. Kana booddee immoo yaada bal'aadha kan qabannee jiru. Karoora bal'aa qabna akka faanatti waan ta'eef sana hojiirra gaafa oolchinu afaan Oromoo gara baatii ja'aatiif sa'aatii takkaani kan ture. Sana booddee immoo baatii ja'an sana booda jiraniif lammaffaa irratti sa'aatii lamaan isin tajaajilaa isin bira ga'aa turreerra. Kana booddee garuu bara dhuftutti tarii kurmaana lammaffaa irratti 2014tti chaanaalii bal'aa qabna, chaanaalii afaanotaa. Sana irratti afaan Oromoo sa'aatii mataasaa sa'aatii bal'aa qabaata waan ta'eef uummata keenya, daawwattoota keenya, dhaggeeffattoota keenya naannoo Oromiyaa keessatti qofa odoo hin taane guutuu biyyattii irra deemnee afaan Oromoo afaan biyyattii akka ta'u, afaan sabni hedduun sabni biyyattii ittiin tajaajilamu akka ta'u ni hojjenna. Sana mirkaneessuu keessattis hojjetaan keenya, gaazexeessitoonni keenya gumaacha guddaa qabaatu waan ta'eef baga gammaddanii, baga waggaa tokkicha gaazexeessonni keenyas daawwattoonni keenyas ittiin isin ga'e jechuun barbaada. Sagantaan kun sagantaa mariiti. Amma ammaatti uummata keenya yookiin daawwattoota keenya maal hojjenneet maaliin tajaajillee waan dhiibbaa uumuu danda'an gaaffilee uummataa kaasnee deebii akkamii argamsiisuu dandeenye waan nurraa eegamu san hojjenneerra moo hin hojjenne kan jedhu san kan ittiin of laallu kan ittiin gamaggamnu waan ta'eef sanaaf ija saniin laaltanii isinis hirmaattonni galma kana keessa jirtan jechuudha. Yaada keessan akka qooddan wanni daawwattoonni keenyas immoo foddaa televezyiiniitiin gaafa nu laaltan yaada keessan karaa SMS'tiinis ergaa gabaabatiin jechuudha, karaa bilbilaatiinis akka nu kennitan, akka nu jajjabeessitan, waan fooyyeessuu qabnu, waan sirreessuu qabnu, waan itti dabaluu qabnu, waan hir'isuu qabnus akka nutti himtan, akka nutti dhaamtan barbaanna waan ta'eef baga ittiin nu ga'een jedha. Ulfaadha. Shallama kabbee hojii raawwachiisaa afaanotaati Faana Broadcasting Corporation jechuudha. Galatoomaa jennaani hamileedhaan bakka teessoo isaaniitti nu simadha. Ideen nama quubsu eelee irratti beekuu jedha Oromoon. Wanti reefu waggaa tokkotti adeemsa akkaataa kanaan eegalee fuulduratti immoo wanta ifaa wayii wanta nama abdii namaa kennu uummataaf afaan, aadaa, aartii akkasumas eenyummaa saba kanaa guddisuu irratti Faanaan aarsaa guddaa kaffaleera jechuun danda'ama. Kun immoo wanta amma nuti dhageenye egaa hojjettoota qofaaf utuu hin ta'in daawwattootaaf illee misraachoo guddaadha. Dhugaadha. Faana Broadcasting Corporation televezyiiniin Faana egaa kan sagantaan afaan Oromoo tamsaasa afaan Oromoo itti eegaleedha waggaa tokkoffaasaa kan yaadachaatii jirru amma obbo Shallama Kabbeerraatti akka dhageenyetti keessaa'u caalumaatti dubdeebii daawwattootas haa ta'u dhaggeeffattoota irraatii nu qaqqabaa ture keessaati sa'aatiin isin qabdan waa hedduu akka nu biraan gahuudha barbaaddan akka dandeessan irree ni beekna garuu ammoo yeroon tamsaasa keessanii baay'ee xiqqaadha itti dabalaa dubdeebii jedhu keessummeessineetti kan turre kanaaf kun misiraachoodha jechuudha. Faana Broadcasting Corporation gara fuulduraatti chaanaalii afaanota biyya keessattis haa ta'u kan biyya alaa tokko qabateetoo bal'inaan akkuma kana duraa daawwattoota biraan dhaggeeffattoota biraan akka gahuudha jechuudha. Angammadee jira baga gammaddan isin jechuu barbaada. Ayyee mee amma immoo gaa hojjettootumatti deebisnee dhimma kana waltajjiin kan mariiti jedhameera. Waltajjii kanarratti gaazexeessonni waan kaastan qabdu jennee yaanna. Keessattuu yeroo jalqabaa reediyoo irraa gara televezyiiniitti dhufuun kun waa hedduu of keessaa qaba. Kanaan dura namni sagaleedhaan dhaga'amaa ture gara televezyiiniitti yoo dhufu foddaa televezyiiniitti utuu ilaalamin dura waa hedduu yaadachuun danda'a. Reediyoo irratti sagalee qofaadha kan dhaga'amu. Amma tarii miidhaginni hundumaafuu hin tola garuu addis yookaan an akkaataa kanaan televezyiiniitti wayita mul'annu tarii reediyoo irratti waa hidhachuun kun karabaata hidhachuun baarciqaa fa'aa diddibachuun kun hin jiru ta'a. Gara televezyiiniitti yoo dhufan garuu hundumtuu ijatu daawwata waan ta'eef nama keessatti of ilaala yookaan namni nama keessatti nama arga waan ta'eef nu keessatti waa hedduu daawwachuu danda'a daawwattoonni. Kanaaf mee reediyoo irraa gara televezyiiniitti yoo dhufnu mudannoo akkamii yaadannoo akkamii qabna? Egaa akkuma ati jettee gaafa raadiyoodhaan tamsaasa raadiyootiin dhaggeeffattoota keenya bira gahaati turre waan dubbannu qabiyyee hojii keenyaa qofa irratti ture kan xiyyeeffannu amma garuu fuula wal ilaaluun rifeensa ilaaluun haala uffannaa ilaaluun kun waa hedduu nu biraan ga'eeti kan jiru
an hojii malee akkamii akkan fudhadheetoo maaltu akkana cinqaa ture maaltu akkana dhiphisaati ture na yaadadha garuu gaazexeessonni kanneen biroo ammoo waltajjiin kan isaanii waan ta'eefu akkamiin ceetanii akkamiin gaafa gara televezyiinitti ceenan kana wanti hojii malee isinitti ta'eetoo isin qore maali laata waan jedhu sanarraati eegalee sana booddee ammallee maal akka hojjetaatii jiran miira amma itti jiran kanaafi gara fuulduraatti immoo abdii isaanitti mul'aterre kan waliin qoodnu ta'a jechuudha kabajamtoota hirmaattota qophichaa gaazexeessota Faana Broadcasting Corporate kutaa afaan Oromoodha. Gara gaazexeessotaatti haa geessinuti mudannoo isaanii muuxannoo isaaniillee akkasuma nuuf haa qoodan. Hooggantoonni Faanaa gaazexeessonni Faanaa reediyoo nan beekaa Faanaa reediyoo nan beekaa arraa foddaa tiivitii nan beekaa ayyaana hoggaa tokkoffaa riqichaa guddaa ce'i tabba tarkaanfadhu hojjetoonni Faanaa gaazexeessonni Faanaa hunduu walii galee. Gaarra tamsaasa idilee oduun jalqabniin dura tamsaasa yaalii baatii tokkoof hojjetaa turre. Akkuma yaadattan gaazexeessitoonni as jirtan hundumtuu waggaa 25f reediyoo irratti erga hojjetaa turre booda gara televezyiinitti kan ceene baatii tokkoof jechuun bitootessa 22 haga waxabajjii 22tti tamsaasa yaaliitu ture. Maaliifin kana isin jedha ani yeroo sana kana sagantaa kanas hojii kanas qindeessaan ture sadarkaa hooggansaattis hojjechaan ture waan ta'eef waan tokko isin kaasuu barbaadeetan. Baatii caamsaa keessa tamsaasa yaaliitiin erga turre booda waxabajjii 22 tamsaasa idilee jalqabne jechaadha. Saniin dura maal gochaa turre beeksisaa turre jechaadha. Daawwattoonni keenya reediyoo qofarratti nu beekaa turan gara televezyiinittis dhufaa akka jirru itti himaa turre. Sagantaawwan hawwataa ta'an tokko sirboota dabaalaman dhiyeessuudhaan baatii tokkoon turre san booda waxabajjii 22 tamsaasa idileetti gallee ergasii kunoo hojjechaa sagantaawwan mimmiidhagoo dhimmoota hawaasa keenyaa gaaffii uummata keenya bira jiru hanqina gama mootummaatiinis jiru kaasuudhaan har'aas geenyeerra waggaa tokko geenyeerra waggaa baay'ee hojjenna ammaan booda jechaadha. Dhaloonni haaraanis itti makamaa deema waan ta'eef kun injifannoo guddaadha. Saba Oromootiifis injifannoo olaanaadha jedheetii yaada. Akka muuxannootti wanni nu rakkisaa ture yoo sana egaa baay'oonni keenya reediyoo irra turre waan ta'eef gaazexeessitoonni irra jiran isaanii gara televezyiinitti hodhufan dhaggeeffattoota keenya jechaa turan daawwattoota keenya akka jechuu jechaadha. Kun irra baay'ee deddeebi'ee fa'aa dhufe namoota baay'ee biratti booda garuu sirraa akka deemu walitti himaa hanqinoota gama qubeetiinis jiru sirreessuudhaan afaan waaltessuun hin barbaachisu waan ta'eef isa kanas sirriitti hordofuun hin barbaachisu waan ta'eef xiyyeeffannee waan hojjenneef amma fooyya'umsa guddaatu jira. Fooyya'umsa nama gammachiisutu jira. Fooyya'umsa kana qabannee hawaasa keenya dhaggeeffataas ta'ee televezyiiniidhaan kan nu daawwatu gammachiisuudhaaf, bashannansiisuudhaaf, barsiisuudhaaf qabsoo jalqabne cimsinee itti fufuu qabna. Dhaamsa jedhuun qaba gama kootiin. Galatooma. Hojjetaa reediyootu gara televezyiiniitti darbe. Maaliif xiiqiin nu keessa ture? Aarii qabna turre. Maaf afaan Oromoo maaf hin banamu kan jedhu aarii keenya ture. Aarii keenya sana xiiqii sana qabannee haa banamu. Yooma humna dhabne illee sirba afaan Oromoo sirbuma Oromoo illee ittiin dhaggeeffachiisne nuuf kun gahaadha. Miidiyaan Oromoo jiraachuu qaba kan jedhu xiiqii keessa turre. Sanaaf humni reediyoo irra ture akkuma jirutti reediyoo irraa gara sakanaatti ce'e jechuudha. Gara sakanaatti gaafa ceenu gara televezyiiniitti gaafa ceenu leenjiin nuu laatame hin jiru, leenjiin addaa fudhanne hin jiru. Muuxannoo ofii keenya miidiyaa keessa teenye beennuun xiiqiidhaan itti kaane meeshaan hin jiru, haalli mijataan hin jiru, deebiin jedhu nuu kennama ture yeroo sanatti jechaadha. Nuun immoo lakki halkanis hojjenne guyyaas hojjenne kan jedhuun gareen yeroo sana kanaaf uumamee ture xiiqii keessa galee kana deebisuudhaan sanatti seenne egaa akkuma ijoolleen hiriyaanni koorri kaan kaasanitti shaakalliidhaan seenne sanaan booddee walii keenya wal sirreessaa tokko taane akka maatii ijoollee maatii tokkotti dhugaa dubbachuuf taanan faanaa keessa ijoolleen afaan Oromoo jirru
akka maatii tokkotti wal ilaalla akka addatti miti akka maatii maaliif waggootii dheeraa warri waliin faana turreerra jirra waan ta'eef ammas ijoolleen haaraa duubarra dhufanii nutti makkanis miiruma nuun qabnu miira gaarii nuun qabnu isuma isaan dhaalchisaa deemna waan ta'eef faanaan mana malee mana hojii akka mana waajjira hojii miti nuuf jechaadha. Kan kun warreen birootiif illee muuxannoo gaarii ta'utu irra raata. Viidiyoo hoggaa dheeraa hojjechaa dhufneerra gara televizyiinitti gaafa dhufnu ani gaa diraamaadhaanis bara hedduu televizyiinirraa hojjechaan ture namni egaa miiltoo gaggeessitamoo sagantaa bashannanaatiin moo sagantaa barnoo oduu dubbiftamoo naan jechaa turan ani kana hundaan godhu maaliif amma dabaree warra dargaggeeyyaniif gadhiisetanii ani gara duubati hoogganuu wayyaa kan jedhuun namootaaf akkasittan deebisaa ture keessumattuu qophiilee bashannanaa fooyyessinee dhiyeessuudhaaf sa'aatii tokkorraa gara lamaatti dabalannee bubbullee jirra amma immoo sagantaalee bashannanaa kan barnootaas itti daballee sirriitti babal'ifnee waan bashannansiisaa waan daawwataan keenya hubatu aadaa seenaa fi afaan keenya irratti wantoota xiyyeeffatan baay'isuudhaan qopheeffannee galaa guduuffannee of harkaa qabna. Yeroo dhiyoo keessatti isas fudhannee gara foddaa televizyiiniitiin isin bira geenya. Kana caalaa ammoo akkuma jalqaba ka'ee chaanaaliin afaanotaa gaafa banamu sa'aatii dheeraa dabalannee kana caalaa daawwattoota keenya bashannansiisuudhaaf waan isaan barbaadan hojjechuufidhaaf har'as dhaabbannee waadaa keenya deebinee gallaa. Akka itti televizyiinii eegaa turree fi gara hojiitti gaafa galummoo egaa garaagartee guddaa kan qabu ta'uu isaatii kan agarree. Reediyoo amma bakkuma barbaadan ta'anii gabaasuun ni danda'ama. Uffata barbaadan uffatanii yoo barbaadan siree ofirrallee ciisanii akka barbaadanitti gabaasuun ni danda'ama. An televizyiinii immoo egaa namatu daawwata waan ta'eef tokkoon isaa hundi rifeensa ofirraa kaasee uffannaan ofii maal hundi of eeggannaa guddaadha kan inni barbaadu waan ta'eef egaa kanaaf hojii baay'ee dhamaatii baay'ee kan nama gaafatu ta'uu isaati gama qabiyyee qofaan osoo hin taane gamuma uffannaa ofii gamuma of qaqqabuu waliin wal qabateellee jechuudha. Televizyiiniirra irnaqaachuufaatti aannee anaa fi Zinnaashii kan baane sana dura garuu ispoortii tokko hojjennee turre beeksisa televizyiiniin afaan Oromoo dhufaa jira nu eegaa kan jedhu anaa fi Muluu Waaqshumee hojjennee turre. Guyyaa jalqabaatiif gaafa beeksisnu televizyiiniirra bahu bilbila koo eegan ture nama baay'eettis bilbileen ture kaan ergaa ergeen ture har'a televizyiiniirratti na eegaa na mul'adha jedhee ergaatiin ture. Kanaaf nan eegaa akkuma beeksisni suni darbeen nan laalaa bilbila koo miiseejiin illee hin dhufne namni naa bilbillee hin jirre nan aare namni nan laalle jechuudha. Kanaaf maalitti na deebise gaafan guyyaa jalqabaa reediyoo gaafan qacaramee reediyoorra gaafan guyyaa jalqabaa qilleensarra oolu namuma reediyoon dhaggeeffanneetti illee bilbilee na dhageechanii jechaan ture. Miiri suni televizyiinii irrattis deebi'eeti kan na mudate jechuudha. Sana booda televizyiiniirra hoostii gaafa guyyaa lammaffaa baane anaa fi Zinnaashii akkasuma gaafa sanas har'a na eegaa sa'a 12 hanga sa'a 1tti hiriyoota kootutti namoota baay'eetti maatiitti illee himeen ture. Sana booda yeroo gara istuudiyootti yeroo seennu immoo bilbila keenya cufnee yookaan ala keenyatti kan seennu gaafa achii bahu ergaan asii miti miiseejiin bilbilli baay'eetu bilbilameera. Kanaaf baay'een gammade namni baay'een na daawwateera. Miira akkasiitu jira. Gaafa guyyaa jalqabaa televizyiiniirra baanu isa sana hin yaadadhu yoomillee akka daa'ima reefu uffata haaraa gaafa bitaniif eenyuun irratti argee laataa nama hundaan na laalaa akka jettu sana miira akkasii sana kan na keessatti uumee ture isa sana hin yaadadhu. Sana booda erga jalqabnee booda immoo gara qabiyyeetti of cimsu eenyutu na laalaa otoo hin taane qabiyyee maaliin hojjedhee maal dhiyeessinee qabiyyee akkamiitiin daawwattoota keenyaaf dhiyeessee gara jedhutitti of laalutti immoo kan seenamu sana booda akkasumas nama baay'eedha kan barbaadu. Wanni dubbattu suni hundi barreeffamaan isin dhiyaata kan barreeffamaan dhiyeessu jira kan immoo uwwisa isaa immoo kan dhiyeessu jira waa'ee dubbannu sana viidiyoodhaan kan qopheessu jira achi keessa taa'anii daayireektaroonni hoo xiqqaate gara nama 14ti televizyiiniirra nam tokko gaafa as taa'ee dubbatu fuuldura sana kan jiru
Daayirektaroonni jiru, kaameraamaanonni jiru, kaameraamaanonni yoo xiqqaate namoota sadiitu jiru. Nama baay'eedha akka namni salphaadhaan taayitoo fodda televezyiiniitiin nama laalu miti. Hojiin televezyiinii baay'ee dadhabsiisaa ta'uu isaallee kan arge erga itti seenne booda jechuudha. Kanaaf egaa amma namni waan baay'eedha kan nurraa eegu. Waggaa tokkoon kana keessatti waa hedduu hojjennee jirra. Waggaa tokkoon kana keessatti wanni hojjenne immoo waan uummanni Oromoo nurraa eegu mara hojjenneerra jechuun hin danda'amu. Kanaaf kana booda kan nurraa eegamu maalidha? Qabiyyeedha. Qabiyyee irratti xiyyeeffachuu, aadaa Oromoo addunyaadhaaf beeksisuu, aadaa Oromoo irratti bal'inaan hojjechuu irratti hojiilee gurguddoodha kan nu eeggatan waan ta'eef akkasuma uummata keessa egaa komiiwwan hedduunis ni jiru. Wantoonni gaggaariin hojjetamuu qabanis ni jiru. Kana hunda egaa daawwattoota biraan gahuudhaaf qabiyyee ofii cimsuun baay'ee barbaachisaa waan ta'eef hanga ammaatitti egaa kanneen hojjechaa dhufne kana booda immoo daawwattoota keenya biraan hojiilee cimina qaban hojiilee gaggaarii isaan biraan gahuudhaaf daawwattoonni keenyas gama reediyootiin kan dhaggeeffachaa turan amma immoo gama televezyiiniitiinis akkasuma kan daawwataa jiran cimina akkasii qabdu wantoota akkasii immoo sirreeffadhaa hanqinoota kana jira jechuudhaan nutti himaa nusoof cimsaatii amma geenyetti kan jirru kanaaf egaa kana boodas hojiilee gurguddaa nurraa eegaman ni hojjenna keessumaa immoo akkuma silaa hojii gaggeessan afaanotaas kan kaasan bara dhufutti immoo chaanaaliin afaanotaa ni banama sanarratti afaan oromootiif egaa sa'a bal'aan kennameeti kan hojjetamu waan ta'eef hojiin guddaan kan nurraa eegamu ta'uusaa egaa akka kutaatittis akkasumas immoo egaa warri nu daawwatanis immoo qabiyyeewwan keenya akka cimsinee itti fufnuuf yaada keessan nu biraan gahuu isinis akkasuma nu jajjabeessaa hanqina keenya nutti himaa akka nu waliin deemtan egaa kan gamanumaan isin affeeruu barbaannu kanumoon jedheen gaha. raadiyoo irratti oduu dubbisuun hangas waan nama rakkisu midhee jedheetii yaad maaliif waraqaan si fuuldura ta'a waraqaa sana ilaalaatti kan dubbifamu amma immoo gara televezyiinii foddaatti gaafa ilaalamu waan si fuuldura jiru barreeffamee jira waan ta'eef achirraa dubbisuun xiqqoo nama rakkisa raadiyoo irratti sodaa tokko hin qabu ture ofitti amanamummaanis ni jira haa ta'uti gaafa televezyiinii jalqaba oduu gaafa dubbisuuf deemu beekamuu dhiisuu danda'a garuu sodaatiin dubbifamaa ture guyyaa jalqaba jechuudha. Garuu san booda dabaree jechuun irra deddeebi'ee gaafa dubbifamu yookiin qilleensa irra ba'amu bara sodaan sun na keessaa badee jechuun danda'ama. Kanaaf anaaf televezyiinii faanaa carraa hedduu naabaneera jechuun danda'ama. Gama biraatiin walitti qoosuun fa'aa ture fakkeenyaaf oduun yoo xiqqaataan torban lamatti yookiin torban sadii taal tokko fa'aa kan qaqqabaa ture garuu sa'aatiin lama gaafa ta'u immoo torbanitti guyyaa lama sa'a ta'u guyyaa sadiittis akkasitti qaqqabaa ture akkan dubbisu jechuudha inni kunis gammachuu na keessatti uumeera kanaaf amma boodas immoo hojii kana caalaa hojjechuuf abdii guddaan qaba kana caalaa carraaquuf abdii guddaan qaba oduu qofa miti kan dubbisu ogguu gara dubbisaatti deemnu wantoonni duuba hojjetamanis jiru waan ta'eef guyyaa maraatummaa jenneet kan moggaafnu guyyaa sana guyyaa pirooduusarii yookiin immoo guyyaa odeeffannoo garaagaraa qopheessine jechuudha. Kanaaf as keessatti carraaqiin hedduun ni jira, tattaaffin hedduun ni jira, dhibaammoon hedduun achi keessattis hin jiru jechuun ni danda'ama. Hundumtuu waan isarraa eegamu anarraa jalqabee hundumtuu kanarraa abbaa kanarraa kanatu eegama osoo hin taane hundumtuu akka mataa isaatiitti fudhateet kan hojjechaa jiru amma boodas inni sun itti fedheetiin abdii guddaa qaba gammachuu guddaan qaba ammas irra deebi'ee baga geessan jechuun barbaade. Hojiin reediyoo yoon dogoggoruu baadhee torbanitti qophiilee 30 ol qabna. Sa'aatiin guyyaatti qabnu kan reediyoo gara sa'aatii amma 8 ta'eera natti fakkaata gara sa'aatii 7 kan ture. Kun hundi yeroo mataasaa qophii mataasaa kan barbaadu ture innumti mataasaa reediyoo irra taa'anii hojjechuun haala nama dhiphisu keessatti garuu fedhii fi xiiqii waan jiruuf reediyoo sanaafuu of kennineet kan hojjechaa turre isarratti televezyiiniin gaafa dhufu hin dandeenyu lakkii kanan dabaladhu hin baadhuun hin turre nama hunda bira jechuudha nan danda'a xiiqiidhaan
afaan Oromoo mataa isaatiin televezyiiniitiin akka jalqabu ta'uun murteen kun darbuun isaatu carraadha waan ta'eef nuti kanaan jalqabne waan humna keenyaa gumaachuu qabna kan jedhuun hundumtu xiqqidhaan hojiitti waan galleef muuxannoo fi leenjiin gahaa jiraachuu baatus waan tokkoon gumaachina kan jedhuun fedhii guddaatiin namni hundumtu harka wal qabateeti kan hojjechaa tureeti kun waan gaarii tokko ture. Garuu reediyoo irraa gara televezyiiniitti yoo dhufnu wanti anaan adda natti ta'e yookaan sitti ta'e maali yoo naan jettanii ka'eera irruma deebii ta'a. Reediyoo irratti qabiyyee irratti waan hojjetu saniif eenyuun dubbisee akkamittiin haala kamiin dhiyeessa kan jedhu irratti fuulleeffannaan baay'een yoo ta'eyyuu televezyiiniitti yoo dhuftu garuu kabaja daawwattootaafis qabduuf akkasuma immoo nama fuuldura iskiriinii fuuldura dhaabbachuun xiqqoo waan hin baramneef reediyoo irratti akka feete taateeti kan galtu shaashis hidhattee yoo dhufte akka feete yoo taate homaa miti namni si argu waan hin jirreef sagalee qofa waan ta'eef televezyiinii yoo ta'u garuu caalaatti qophiin koontentii yookaan waan dhiyeessituuf taasiftu akkuma jirutti ta'ee wanti si dhiphisu uffannaa akkamii har'a kana uffadheera boru kanarra hin deebi'u kun kabajaa fi kabaja namoota silaalan sanaaf qabdu waan ta'eef isa kanatu addanatti ta'e wal qabannaa fi wal dhageettiin wal qaruun akkuma jalqaba kaasee ture sun akkasumaan cimee yoo itti fufee boru waggaa lammaffaa gaafa kabajannu qophiilee qabiyyeedhaanis ta'ee haala dhiyeessitiin babbareedoo ta'an miidhagoo hedduu qabannee dhiyaanna jedheen abdii qabaa baga geenyee baga geessan. Hojii hojjennu keessatti itti gaafatamummaa fudhannee wantoota garaagaraa hojjechuudhaa fi qulqullina barbaadaa waliin hojjechuu barbaadaa waa baay'ee jira. Sana keessatti immoo biriif yookiin waan kaleessa hojjettee har'a ganama kaatee hojii biraatti hin galiin qulqulleessitee dabartaa ga'umsi jiruu fi hanqinni jiru maali? Gara fuulduraatti immoo dhaggeeffataadhaaf yookiin daawwataadhaaf maal fuunee ceena waan jedhu ganama wal madaaltaa sana booda gara bobbiitti deebita. Kana keessatti walitti bu'iinsi hin jiraata garuu poozitiiviliidha. Sasa kanaan wal qabsiisee waa baay'eetu jira jechuudha. Gama ispoortiidhaan wal qabsiisee faanaan kan namatti tolu keessaati hunda galeessa yoo taate hojjettee iddoo nu bani hojjedha jennaan hojjechuu dandeessa. Hojii qooddachuun hin jiru jechuudha. Kutaa oduurras hojjechuu dandeessa, sagantaarra hojjechuu dandeessa, ispoortiirras hojjechuu dandeessa. Kanaan wal qabsiisee keessumattuu biriifiin natti tola natti yeroo baay'ee biriifiin sun hanqina kee ilaalta waan ta'eef namatu sitti himaa riyaa kee sitti himaa achitti gaariidha siin jedha isattaan immoo fooyyessi siin jedha waan ta'eef akka humnaatti itti fayyadaman inseentiivii natti fakkaata natti qarshii akka namni sii kennu waan tokko natti amma hojjetaa kakaasuuf yookiin onnachiisuuf wantoonni garaagaraa dhumarratti jiraachuu danda'u garuu wantoonni ganama kaasnu akka nama saamunaadhaan harka dhiqatee waa nyaatu yookiin of qulqulleessee gara taanatti darbutti of ilaalta waan ta'eef waa baay'ee of keessaa qaba. Muuxannoon biriifii irratti jiru keessumaa akka kutaa afaan Oromoottis akkuma dhaabbatichaatti iyyuu aadaan biriifiidhaan hojiilee kaleessa dheengadda hojjetamanii ittiin ilaalan ittiin wal qoratan hanqinaalee fi ciminaalee jiran hundumaa ittiin ilaalan baay'ee bareedaadha. Dhaabbilee birootiif miidiyaalee birootiif illee wanta bu'uura ta'uu danda'udha. Achi keessatti nama tokko yookaas gaazexeessaa tokko gaazexeessaa guutuu taasisuudhaa fi sirni biriifii kun baay'ee bu'uura cimaadha. Kanaaf ammallee biriifii keenyatti itti fayyadamuudhaaf ni hojjenna. Hunda caalaa garuu an akka dhuunfaa kootitti gaafa televezyiiniitti dhufnu shaakala bal'aa taasisaa waan turree fi hagas mara xiqqoosee gara iskiriiniitti dhufuudhaa fi yookaas ija jabinaan dubbachuudhaaf hagas mara nu rakkifne haa ta'uti garuu oduu hojjechuudhaa fi xiqqoosee kan nu rakkisee ture hoggaa reediyoo irratti turre iskiriiptii isaa bal'isanii haala suura sammuu namaa keessatti kaasuun kan barreeffamu reediyoo irratti televezyiinii irratti garuu televezyiinii dhumtiyyuu suuradha waan ta'eef suurri ofiisaatiin iyyuu ni dubbata. Haa ta'uti garuu iskiriiptii kan televezyiinii raadiyoo irratti ittiin barreessaa turre bal'isnee barreessuudhaan xiqqoosee sa'aatii keenya nu jalaa dhiibbataati kan inni ture. Sanadha mudannoon keenya harka caalaa xiqqoosee hojii keenya keessatti kan nu mudataa ture. Kun ammoo adeemsa keessaa sirrataa dhufuudhaan haga tokko gara qulqullinaatti dhufneeti kan nuti jirru.
Egaa gara fuulduraattis hojiilee bal'aan kan nu eeggatan ta'uu isaati kan inni nu argisiisu. Tarkaanfannaan keenya kun xiqqoo reefuu taakkuu tokkodha. Gara fuulduraatti immoo tarkaanfannaa dheeraa tarkaanfachuudhaa fi hundumtuu miiruma wajjummaatiin tokkummaadhaan miira gareetiin waliin hojjechuu nu barbaachisa. Hunda caalaa anaaf immoo televezyiinii rakkiseera jedhee kan hin yaadu goofaree koo xiqqoo rakkiseeni galatoomaa. Televezyiiniin afaan Oromootiin yeroo jalqabutti waan gaggaariidha gaarii isaa irraa tuun kaasee natti tola. Sababiin isaas miidiyaan afaan Oromootiin Itoophiyaa keessatti haa ta'u Oromiyaa keessatti hojjetu dhibamee osoo hin taane faanaan reediyoo irratti wantoota ittiin hojjetuun miidiyaalee afaan Oromootiin naannoo Oromiyaa keessatti hojjetanii keessaati waan ittiin beekamu qaba ture. Kanaafuu yeroo baay'ee gaaffiinsaa hawaasa biraa ka'aa ture. Gaazexeessitoota kutaa keenya biraallee kan inni ka'aa ture jechaadha. Miirri yeroo sanarra jiru ani televezyiiniitti bee iskiriinitti baanee namootaan ilaalamuu caalaayyuu yoom afaan Oromootiin jalqabee sagantaalee afaan Oromootiin faanaan reediyootiin ittiin beekamuu fi dhugumattuu seenaa duudhaa akkasumas immoo aadaa uummata Oromoo madaaluu danda'u afaan Oromootiin faanaa keessatti yoom hojjetamee ba'uu danda'a akkamittiin hawaasa biraan ga'uu dandeenya kan jedhu irratti baay'ee anis quuqama isaas gatiin qabuufis baay'ee hawaa gatiin tureefis guyyaa jalqabaa tamsaasa kallattiitiin yaaliitiin yeroo jalqabne amma akka Addis Biraanuun isa achi kaaseetti guyyaan isaa anaaf adda ture reediyoo irratti yeroo dheeraa tureera nutis akka kutaatti gaafachaati kan turre achi keessatti garuu inni qormaata caalaa wantoonni gaggaarii achi turan baay'ee nutti tolu turan sababiin isaas kan nuun qilleensarra baane quuqamaan ture gaaffiin hedduun tureetu kan inni jiru akkamittiin daawwataa uummata Oromoo bal'aatee kanaan dura gaaffii hedduu kaasaa ture akkamittiin gurra isaa ija isaa hawwachuu dandeenya qophiilee babbareedoo akkamittiin isaan mo'uu dandeenya kan yeroo itti gatiin naa kaa turee fi baay'een keenya numaayyuu alaatis dubdeebbiin nu biraan gaa ture namoonnis akkasumaan qaamaan nu biraan gaa turanii akka nama yeroo jalqabaatiif televezyiiniitti baatan osoo hin taane cimtaniittu baay'ee gaariidha kan jedhu ture kun immoo maalirraatii kaa hundi keenya jalqaba reediyoo irratti bilchinni jiru hin jiraata sanarraatiin kan darbee miidiyaalee warreen kaan waliin dorgommiin hin jiraatu hin jiraata akkamittiin garaagarummaa uumnee televezyiinii irratti baanee hawaasa kana hawwachuu dandeenya kan jiru irratti kanaafuu baay'een keenya gara televezyiiniitti yeroo dhufnu wantoonni nu rakkisanii baay'ee xixiqqoo turan jechuu barbaadeen kan hin kaase sababiin isaas nu keessi waan ture waan baay'ee jira sila kaasneetu kan jirru aadaan hojiin faanaa keessa jiru. Kanaafuu ani wantoonni natti mul'atan wantoota gaggaarii dheedheen kan hin yaadu gan akka Addis jettee sana yeroo jalqabaatiif waggaa 8 olmoos faanaa keessa hojjedheen kan hin jiru yeroo jalqabaatiif televezyiiniitti yeroo baatu miirri isaa baay'ee namatti tola. Sanarraatiin kana fiigin achi keessatti ifaajeen deemtee wantoota gaggaarii hawaasa keessattuu daawwattoota Oromoo ta'anii televezyiinii faanaa haalaan eeggachaa turan biraan ga'uuf ifaajeen ture fiigichi ture dhamaatiin ture mataa isaa naannoo jalqaba tamsaasa kallattii sana yaaliitiin jalqabne sana garee gareetiin kan televezyiinii irra ba'aa turre gareen har'a dhiyeessee gaarii ta'e argamee jennaan gareen itti aanee guyyaatti taanutti dhiyeessuuf ifaajeen ni taasisu huccuu uffachuu irraati kaasee wal fakkaachuu irratti kaasee seensarraati kaasee afaanota itti fayyadamnu mataa isaallee waalteessuutiin akkamittiin fooyyofnee dhiyaachuu dandeenya hawaasatti fooyyofnee dhiyaachuuf qophii nuti taasisnu mataan isaallee bishaanni akka televezyiiniitti baanuuf wantoonni nu taasisan baay'ee waan jiraniif ani kutaa afaan Oromoo hojjechuu koofis televezyiiniitiin jalqaba televezyiinii irratti ba'ee uummata Oromootiin mul'adhee wanta gumaachuu danda'u gumaachuu kootiin baay'ee natti gammadeen kan hin jiru waggaa tokkoffaafis immoo televezyiiniin jalqabee waggaa tokkoffaatiif nama kabajuuf ga'ee yeroo kanatti anis isin waliin argamee daawwattoota keenya har'a akka daawwataatti taa'ee yaada kennuuf ga'uu kootiif baay'een gammadeen jira irra deebiitiin hordoftoota televezyiinii faanaa dhaggeeffattoonni waggaa hedduu faanaa waliin turtanii hojjettoonni as keessaattis ifaajee gaariitiin televezyiiniin faanaa sagantaa afaan Oromootiin waggaa tokkoof sagantaalee oduuwwan aadaa duudhaa seenaa uummata Oromoo madaaluu danda'u dhiyeessuuf warreen dhamaataniifis isiniifis baga waggaa tokkoffaatanii isin ga'e galatoomaa isiniin jenna waggaa lamaffaa keenyas waggaa dhibbaffaa keenyas kabajuuf nu dhaga'u isiniin jira galatoomaa. Faanaa gaafan galee jechuudha gaafa dabarteetta jedhaniitiin naaf bilbilanii galgala isaa sana irribni illee nan qabanne yoon jedhe jechuudha anaa fi namni biraan beeku hin jiru nama biraatti illee himne jechuudha maaliif carraa ani kanaan dura kutaa 10 yeroo hin jiru turetti kutaa 10 taa'etan yeroo murteessu ijoollonni waliin barannes na beeku gaafan soshaalii galuu ijoollonni maaliif akkas galte injiinaringii yookaan immoo akkasuma madisiniifaa galuu qabda turte naan jedhanii lakkii ani gaazexeessaa ta'uun barbaadaan jedhe achii garuu gaazexeessaa ta'uudhaaf immoo fedhii ani qabu sanarraatiin kan uummanni yaala tureen argannee garuu gaafa kanagaa carraan naa bilbilame dabarteettatti naan jennaan guddaa gammadeen irrimni illee nan qabannee ganama bariisaa
suuraa ofii koo yoon ka'ee yooni fide yeroo na jalaa gubatti namni biraan darbuu danda'a kan jedhuudhaan maalan godhee miimoorii irra kan jirtu dhiqadheetaniin fudhadheen dhufee san booda gammadee baay'ee gammadee achi bakka kanas ergan galee immoo jechuudha editaroota kiyya akka abbaa kiyyaati olitti kanan isaan kabajus isaan jaalladhu jechuudha maaliif yuunivarsiitiitti kanan baradhee akkasumas kutaa 12 kanan baradheeti olitti akka ija kiyyan banadhu anna taasisan isaan waan ta'eef jechuudha keessa kiyyatti baay'ee isaan jaalladha baay'ee isaan kabaja akka abbaatti isaan natti agarsiisa wantan hojjechuu qabu wantan keessa darbuu qabu keessa na dabarsanii asiin na gahanii jechuudha. Egaa gaaffii kan biraan immoo jechuudha kan mudannoo baay'eetu na mudateera. Inni yeroo ganamaatiin gallu jechuudha. Ganama barii baanee galla bilbila kiyya hojii dadhabeetan asii galee sa'aatii akkan bilbila koo irratti sa'aatii akka Awurooppaa yookaan akka biyya alaatti irratti tan guuttadha. Sa'aatiin achirraatii 6 ta'eera. Achirraatii 6 ta'e jechuun egaa sa'aatii isa kaan irraatii 6 jechuun asitti 12dha. Kanaaf lafti barii heera jedheetan maaloo jedheen sa'aatii 12tti silaa anan achi gahuu qabu iyyuu ture haqee hojii biyya alaas oduu biyya alaas nan hojjedha san booda naheen daddafee ofirratti ka'eetanii fuula koo dhiqadhee gaafan gadi bahu lafti homa tokko simbirrii dhiyyitu homa tokko lafti dukkana maal taate naan jennaan anaati warraa kiyya maarree nan barfadhe kaanatti galgalaa natti guyyatee akkaman godhaan jedheen maal taate sa'aatiin kun reefu 6 ta'annan kan koorraa 12 minna wayyoo kun faana mudatee waan baay'ee jira faana wajjin sagantaa ayyaanota ummataadha kan wajjin kabajnu tarii eegaa waggaa akkuma eegalamee waggaa tokkoffaa ta'us dafee faanaa biroodkaastii paartinaroota wajjin hojjechuudhaaf fedhii qabu irra deddeebi'ee ibsuu isaatiin nutis dhufnee sagantaa akkasii qopheessuudhaaf fedhii qabnuun hamma dandeenyu gumaachuudhaaf yaalaa turre jechuudha. Kanumarraa ka'umsa godhachuudhaan ani gama kiyyaa waa'in harkee waan bareedaadha. Miidiyaalee adda addaa wajjin ammaan dura hojjechaati kan turre waan gama faanaatiin jiru waan addaa maal agartee yoonaan jettanii tokkoffaan faanaan waan galeef tokko jira innis waliin hojjechuu kan joosan jechuudha waliin hojjetanii milkaa'inaa daraniitiif waliin imaluun kan hubachuu waan guddaadha kan irraa hubadheetiin jira yoo namni kana hubatee dhaabbanni tokko kana hubate jechuuni amna dheeraa fagaatee kaayyoo inni qabatee deemu keessan jechuudha milkeessuu ni danda'a kanaaf deeggarsi godhullee propozaala nu galchinu laalee xiinxalee hanqina yoo qabaatee fiidbaakii kennee achis waliigaltee raawwachuudhaan hojii waliin hojjennu saniif hojii waliiniiti jedhee miira abbummaatiin waliin hojjechaati kan turre kun immoo waan jajjabeeffamuu qabu. Miidiyaan faanaa karaa akkaataa dhiyeessa qophii irraa kaasee qulqullina suura sagalee irraa kaasee miidiyaa filatamaa miidiyaa bareedaadha akka ilaalcha kootti. Nuti immoo yeroo baay'ee miidiyaa adda addaa irra kan sagantaa hojjechaa turre. Sagantaan afaan Oromoo faana irratti jalqabuu isaatiif parsanaalii ani fayyadameera baay'ee gammadeera jechuun barbaada. Sagantaan faana irratti dhiyeessinu egaa akkuma sagantaa ayyaanaa akkuma asiin dura paartinariin biraa jette sagantaa ayyaanaa uummata wajjin kabajuu kana kan faana hojjechaa jirru keessumaa miidiyaa faanaan karaa qoodiin sagaliitiin akkaataa qoodiin sagaliitiin guddaa galateeffachuun barbaada dhugaa dubbachuuf miidiyaa biraa irratti iddoo hedduu hojjenneerra. Faanaan garuu of jaalataa miti paartinaroota wajjin hojjetaniif carraa guddaa kenneeti kan wajjin hojjechaa jirru gara fuulduraattis of hin jaalatinaa amaanee waan finnuuf akkasumatti itti fufaasiniin jechuun barbaada. Faanaa keessumaa reediyoo wajjin waggaa dheeraadhaaf hojii diraamaa irratti waan hedduu hojjenneerra. Amma immoo televezyiiniin dhufeennaan siitkoomii qopheeffannee qabna turre. Miidiyaan afaan Oromoo baay'eetu jira beektu garuu filannoon keenya faanaa ture akkuma isiniin jedhee
jabaa giddii jaallatu jabaa waan ta'eef filanne faana gaaffii jalqabaa yeroo dhiyeessinu sa'aatiin keenya dhiphoodha. Kanaafuu gara sa'aatii lamatti gaafa ceenee yeroo sanatti nuun jedhan teenyeedhuma eegne garummoo waaqayyo gaarii dhagaa sa'aatiidhuma tokko kana keessatti murtii irra ga'anii hojiin keenyas dorgomee darbee amma jalqabuudhaaf qophii irra jirra. Siitkoomii dallaa keenya jedhu qabannee dhufaa jirra. Dallaa keenya keessatti gaa dhimma gola keenya, dhimma hawaasa keenya, duudhaa keenya, aadaa keenya, seenaanis kana kan dabalate ta'ee hawaasaan haala madaaluun, haala faana miidiyaa faana afaan Oromoo madaaluu danda'uun qabannee dhufaa jirra. Irra deebi'ee ammas baga geessanii gara fuulduraatiif immoo nuti sitti dabalamne waggaa har'aamaa nutis qaamuma faanaa taanii wajjin dhiyaannan jedha. Galatooma. Sana nan yaadadha. Hundi keenyayyuu dhandhee foddaa televezyiiniidhaanii ijoollee keenya ilaaluu fi akkamiin qabiyyee kam akkamiin dhiyaatu laata kan jedhuti miira guddaadhaan eegamaa kan turedha. Lakkaa muuxannoo isa duraan qabne reediyoo irratti isa horanneeni qabiyyee gaarii qabatanii miira gaariidhaanii akkuma warruma sagantaa televezyiiniidhaan afaan Oromoodhaanii warra tamsaasaa turan faana walqixxee gama sadarkaa sanaan kan darbaa ture akka ta'edha kan nuun ilaalle isarraa ka'uudhaaniin sa'aatii tokko isa ture sana gara sa'aatii lamaatti amma immoo fedhiin jirus ummati keenya bal'aadha seenaansaa aadaansaa guddaadha duudhaa baay'ee qaba kan ammaaramee kan ilaalamee hin dhumne baay'ee ijaa jiruu fi sagantaa kana gara fuulduraatti akkuma amma jedhamee jiru yeroon qilleensaa dabalataa gaafa dhufu chaanaalii biraa irratti kun sagantaa sana immoo ammam akka miidhagsinee dhiyeessuu dandeenyu hojjetaanis hooggansi achi jirus xiiqiidhaan ammam akka hojjechuu danda'u kan nutti mul'isudha. Faanaani akkuma beekamu qabeenya guddaa qaba keessumattuu FM'oota naannolee irra jiraniini isaanis waan kana xiiqii guddaadhaan eegaa jiru. Kanaafuu isa kana wal faana taanee uummata keenya biraanii sagantaa bishaataa fi caalaa hawwataa ta'e dhiyeessuuf abdii guddaan qaba. Kanaafuu waggaa kana shee waggaa tokko kanaanii muuxannoo gaarii gama televezyiiniidhaanii sagantaa afaan Oromoodhaan horanne kana gara fuulduraatti immoo babal'isnee uummata keenya caalaatti gammachiisuu fi qophii guddaa taasisnee akka itti seenus ani gama kootiin shakkii tokkoyyuu hin qabu. Daawwattoota yaadannoo waggaa tokkoffaa televezyiinii faana sagantaa afaan Oromoo sababeeffachuudhaan egaa turtii nuti waliin taasisne gara raawwiitti deemaa jirra. Gaazexeessonni mudannoo isaan mudatee keessattuu aadaan hojii faanaa keessa jiru maal fakkaata? Faanaa keessa hojjechuun maal jechuudha? Wantoota hedduu asirratti kaasneera. Waltajjii kanarrattis ogeessonni miidiyaas gaazexeessonni keenya jechaadha. Waa hedduu dubbataniiti kan isaan jirani. Kanaaf amma gara xumuraattidha kan deemnu daawwattoonni keenya waan waliin turaniif galatoomaa jennaan ergaa xumuraa garuu haa dhageenyu. Daayireektara olaanaa kutaa afaan Oromoo obbo Kidaanuu Zallaqaa ergaa haa dabarfatan xumura irratti isaaniin gara waltajjiitti kan affeeru ta'a. Isin bakka jirtanitti waliin tura ammas. Gaazexeessonni as jirtanii fi kanneen waliin hojjettan akkasumas daawwattoonni keenya baga guyyaa ayyaana hundeeffamaa baga guyyaa televezyiinii faanaa afaan Oromootiin waliin geenyeen jedha. Egaa waggaan tokko xinnoodhas baay'eedhas guyyaarraa kana haa ayyaaneffannoof otoo hin ta'in haa yaadannu waggaan tokko xinnoo waan taateef haa yaadannu jennee yaadannoodhumaaf kan asitti wal geenye keessummaa addaan qabnu gaazexeessitootumaa fi warra wajjiniin hojjennudha. Kanaaf waggaan tokko xinnoo jaa taatee fi bal'isnee keessummoota baay'isnee lafa dhiituurra maaliif nuumtii wal geenyee gammachuu keenyas aarii keenyas mudannoo nu mudachaa turtes walitti ba'aa walitti himaa
yaadannee bira hin dabarru isa jedhuu fi kan asitti wal geenye waan ta'eef waltajjii baay'ee guddaa miti. Kanaaf kan gabaabsinee ilaalle. Egaa xiqqoodha gaafan jedhu gaafa umuriitiin waggaatiin lakkoofnu xiqqoodha. Gaafa ifaajee keessa ture immoo hojii ture gaafa ilaallu immoo dheeraadha. Egaa gaazexeessitoonni baay'een keessaniin dhoksitani. Akka dabaleen sira jedhee otoo wanta si mudate kaastaniittu ta'e notoo barcumarraa hin kufna turre garuu dhoksitaniittu baay'een keessan. Faanaanii reediyootiin qophiiwwan hedduu jaallatamootiin beekama. Qophiiwwan hedduu jaallatamoo ta'an kun bakkeewwan adda addaa yuunivarsiitoota keessatti utuu nafiin madda qorannoo ta'anii yeroo isaan tajaajilaa jiran ni jira. Yuunivarsiitoota adda addaa yoo deemtan maqaan Faanaa laayibrarii waraqaa qorannoo yuunivarsiitoota keessatti illee jira. Salphaadhumatti qophii Faanaa Afaan Oromoo isinii kaasuun nan danda'a. Qophiin Faanaa Afaan Oromoo kan reediyoo irratti beekamu namootni mana barumsaa sadarkaa lammaffaa seenan qophii kana hin beekne waan jiru natti hin fakkaatu. Barsiisonni hedduun yeroo sa'aatiin ishee geessu sa'aatii ishee eeggatanii akka isaan hordofaa turan waltajjii adda addaa irratti nuu ibsaniiru. Kun egaan cimina Faanaa waan hedduutiin kanneen mul'isan keessaa ishee tokkoon kaase fakkeenyumaaf kaasuudhaafi. Reediyoo irratti jaallatamaa isa dhufne kana amma immoo televezyiiniitti akkamiin haa fidnu isa jedhu akka waliin mari'annuuf egaane waltajjii gabaabduu kanallee kan kaasne Faanaa keessatti aadaan gaariin tokko kan jiru silaa kan kaasaa turtan qophiin qilleensarra erga oolee booda qilleensumaaf gadhiisnee biraan deebinu ganama walitti qabamnee akkam ture ciminni isaa maali hanqinni isaa maali hanqinni isaa kun maalirraa mudatee isa jedhu sakattaane deebii itti kennina. Kanarratti wal loluun jira, wal ifachuun jira, kan bo'ellee jira. Akkamiin akkas jedhama jedhee akkuma sanaammoo inni gaarii hojjetes yoo yeroo sanatti hin kolfu yoo ta'e achi gaafa ba'u qophiin kooda akkas jajameera jedhee kan achi gaafa ba'u of tuulullee jira. Aadaan kun egaa akka nuti qophii keenya cimsinu nu taasisa. Faanaan egaa qophii gaarii qabaa, sagantaa gaarii qabnaa jedhee achuman dhaabatu. Aadaan dabalataa inni gaariin jiru isa uummanni jaallataa jiru, isa daawwataan, isa dhaggeeffataan jaallataa jiru kana akkamiin caalaatti haa cimsinu inni jedhu immoo marii itti aanudha. Jaallatamneerra kun hin ga'a jedhamee hin dhaabatuun yeroo yerootiin sagantaasaa fooyyessaati deema. Isa televezyiinii kanattis egaani kan gara fuulduraatti nu eeggatu akkamiin ishee amma jalqabne kana ishee xinnoo kana akka sila dhageessan egaani sa'atiinsaas hin dabalamaa chaalaaniin qobaatti illee baname sa'atiinsaa hin dheerata jechuun egaa sa'atii 2 olii jechuudha. Amma sa'atii 2 qabna ittaansee sa'atii 2 ol ta'a. Sa'atii 2 ol gaafa ta'u immoo maal haa hojjennu ishee jirtu kana immoo akkamiin haa cimsinu isa jedhu hojiin manaa guddaa nuti fudhannee deebinu. Dhaggeeffataa daawwataa hedduu qabaa nu jaallataniiru gammadaniiru jennee taa'uutu hin ta'in isa jaallatame kana isa gaarii ta'e kana akkamiin haa cimsinu hojii manee jedhu fudhanneeti gara biiroo keenyaatti kan deebinu borga namaa kaasee isa immoo itti yaaduudhaa qabnaa jechuudha. Kanaaf egaa gaazexeessonni keenya qophiiwwan bareedaan akkasii reediyootiinis televezyiiniitiinis akka daawwattoota keenya bira dhaggeeffattoota keenya bira ga'aniif
kufanii ka'anii waan salphaa miti gaafa qilleensarra oolu salphaa fakkaachuu danda'a. Asii ifaajeen isaanii garuu hamma ani yaade hin ibsine akkam akka ifaajaa turan dadhabbii akkamii akka qabu hamman argetti hamman beekutti namni sirriitti ibse hin jiru. Kanaa olitti kan ibsamuudhaa danda'uudhaan. Kanaafuu qophiiwwan jaallatamaan kun ammallee gara fuulduraatti daawwattoota keenya bira akka ga'anii fi gaazexeessitoota as jirtan kanneen nu waliin hojjettan ammallee imaanaa kan isiniin jedhu jaallatamneerra jettanii achuman dhaabatiina. Namni yeroo gabaabduudhaaf waan jaallatame tokko kan inni duukaa deemu takka turraan hin nuffa. Yeroo inni nuffu immoo tarkaanfii isatti aanutti ceesisuudhaaf dirqama qabnaa barbaachisaadha. Isa kana hojjechuudhaaf egaani ammallee hojiin guddaan kan inni eegamu maatiidhuma galma kana keessa jirurraati waan ta'eef ammallee kana jabeessitanii akka cimsitan imaanaan isiniin jedhaa jabaadhaa. Daawwattoonni keenyallee egaa kuni kan gaazexeessitoonni keenya yaada itti kennanidha. Daawwattoonni keenyallee egaa karaa adda addaatiinidha kan isaanii yaada isaanii nuu qoodan cimina keenyas hanqina keenyas nutti himuu karaa bilbila keenyaa karaa gabaabaatiin ergaa gabaabaatiin akkasuma qaamaan gaafa nu arganillee ciminni yoo jiraates hanqina jirus nutti himaadha kan isaanii nu jajjabeessanii nu cimsanii. Kanaaf televizyiiniin keenya cimuudhaaf qaamonni kun lamman gahee guddaa qabdu waan ta'eef isin gaazexeessonni keenyas nu jabaadhaa. Ammallee raftaniin buliinaa ammallee waan daawwattoota keessan gammachiisu fiduutiin hirriba dhabaa isiniin jecha daawwattoonni keenyallee akkasuma hanqinoota keenya nutti himuutiin ciminoota keenyallee akkasuma jajjabeessuutiin nu faana ta'aa isiniin jedha. Ulfaadhaa fayyaa ta'aa.